Seennee serious taanee wal nyaachuu jalqabne, muuziqaa kana hojjechuuf achitti yaada kaasne, si galee, isima waliin an akka silaa isiidhaa waliin hojjechuu namnis ka eegu isii waliin hojjete jedhanii eegan. Ayidhan yookiin maa isii waliin hin hojjetinii, isiin waan akkana hin taaneefi waan yoomina ubarii kaasi. Okay, bro, I'm so. Yookiin mute godhi. Haasaa. Duubni maal si fakkaata? Dubbiin ati nama yaadi. Miidiyaa sani sirba san irratti yoo isii waliin sirba irra kabajaa isiidhaa qaba moo yoo isii dhiisee ka biraa waliin baasee irra kabajaadhaa qaba? Gaafii si gaafadhu. Maruma keessanuu isin gaafataara. Yoo maakii waliin sirba sana an hojjadhe irra isii kabajaa qaba moo yoo ani nama biraa waliin hojjadhe irra kabajaa isiidhaa qaba? As keessan laaluu qabdan. Wallaahi laziim. Serious. Nama biraa wajjin yoo taphadhe irra kabajaa isiidhaa qaba. Dhiisi. Eh? Callisanii qaagan kan dhiise ati bultii kee akkasii ta'utti. Bal'ise jechuun namni barsee yaadu jechuun nama waan yaada akkasii yaadu like. Yaa kun immoo akkanatti. Maatiin moodeelii san ta'uu dhabdee yookiin dammoo ani barbaachuu dhabee miti. Yaaduu qabdan, si galee, tokkoffaa as keessatti wanti ilaaluu qabdan yoo jiraate sirba muuziqichi moodeelii an abbaan muuziqaa Shukrii Jamaal sagalee isaatiin nama hojjetee naaf kenne. An ka dalage akkuma nama TikTokii irratti sirbinu kana lip sync dalage. Erga dalage lip sync isaa irratti moodelistii barbaachise. Moodelistiin dammoo nama biraa goone. Sababni gooneef muuziqaan dubartii mataa gadhiistu, qullaa deemtu barbaachisa. Takka hijaaba godhattee hin sirbitu muuziqaa irratti. Isiin ilmee musliimaati, nama bultii keessa jiru, si galee, nama nikaa irra jiru. Muuziqaan dubartii uffata akkanatu ufitti laxxafamtee jirtu barbaachisa, qaama isii argisiisu, si galee ayidal barbaachisiisa. As baa isin achi kaaya, bakka san uf laalaa. Yoo gaafa isiin akkas waan akkasii irra dalayde, akkas akka an amma isiniin jedhe, akka mucattii sanii taate yoo dalayde, isin maal jettanii? Gaafa san namni uf dhaabdee qullaan waliin akkana haa godhachuu feetammoo na waliin lafa sanaa dhiittuu barbaaddanii? No, attas obboleessaa kira, si galee? Yaa naa gale, garuu akka ani akkas itti ilaaluu kee qabu gaariidha. ilaala. Atis jaartii akka itti agarruu qabdutu argita. San malee akkasumaan kun inni muuziqaa irra maan sirbiisisinii maaf irraa dhiistee oroon ta'ee na gaafattaniif, si galee, isiin tamanaati, jaartiidha, haadha manaati, mana malaaf kabajaan malaaf. Silaa nama yeroodhaaf walitti dhuftanii dalagaa akkasii dalaydanii hojjaan deemtaniif, nama xiqqeet gisee yeroo xiqqishuu wayitiif walitti dhuftan nama akka isan fidda, si galee, nama yeroo ofitti walitti fayyadamanii biraa deemtu, si galee. Saniif isiin dammoo bakka akkasiin hin maltu, nama umrii waliin jiraattu jechuu, jireenya kan kee waliin jiraachuuf deemtu waan ta'eef. Ayran dhugaan jiru kana haara. Akkamitti akka yaadu uummanni kun naan galu beekan. Nama waan yeroo san waliin deemu galchita. So innaan ta'ee laalu qabdan kana bakkee itti barbaachistu. Inni amma silaa deeme, an amma maakii yoo qabadhee deeme bakka. Fuunadhaan walitti dhufan, amma bikka walitti dhufan sanarra geenyee jira. Akkana walitti dhufanii jiran. Maal godhu deemame? Guys, bikka tana ibsaan hin dhuganne isin. Mee viidiyoo kana deemaa YouTube seenaa laala. Ibsaan bikka tana micoo tana waliin dhuganne jechuun bikka tana hin dhuganne isin an arkee bar. Dhaqaa laalaa mee isin bar ijji waan isin agarree fi no maal itti dhaqii laa inni jira. Rabbee takka. Kun olaa qoyarra isin deemsa. Miti arbe abre. Hiriyoota wajjin guyyaan taphaan. Copy link naa godha. Copy link, no, hin jeeniititi, copy link naa godha, laalaan jira. Copy link naa godha, warning na fide giseen akkatti agarsiisu kun olaa TikTokiin waan beekuuf bara. Ishi. Abre galgala kophaa koo ani ribaa dhaabe hiriyoota wajjin guyyaan taphaan darbe galgala kophaa koo ani ribaa dhaabe isuufa eekee lubbuutoo darbe abre. Hiriyoota wajjin guyyaan taphaan dabre galgala kophaa koo ani ribaa dhaabe hiriyoota wajjin guyyaan taphaan darbe galgala kophaa koo ani ribaa dhaabe isuuf. Kun olaal. Kun olaal guys, as bira argitanii bikka tana. Wallaalaa jiran argitanii. Warning na fide yaabo amma narraa kute. Okay, this is ህንድ promotional jedhama። ይሄ የኦሮሞ style አይደለም፣ ህንድ promotional ነው። Haa ta'u xiinxala gisee irraa goonu bareedaadha. Akki itti ibsaan isii ilaalee bareedaadha. Akki isiin itti ilaaltes bareedaadha. Ibsaan akkana star fakkaatee jira as biratti. I don't know, maana ilaaltaa booksiin dha'uu deema moo maalinni sila argitanii ibsaa as biratti akkana jee jira jechuudha. Miciyyoon immoo akkasitti itti ilaaltee jirti jechuudha. Xiqqisha wal ta'uu haaniititi waan na yaadatee dhaabbatee fakkaata as biratti. Kun wal hin xuune huccuun wal xuuxeessa huccuu callee isiitu calleen isii uffata isaa tuqee jira daras. Isin mee seenaa live, seenaa YouTube laalaa sirriitti isin bar waan laaltanii bar calleen miciyyoodha as bira tuqee jira. Ishi. Eekee lubbuutoo salphaa miti onneef qalbii tantoo hattee si harka jirti. Isuufa eekee lubbuutoo salphaa miti onneef qalbii too hattee si harka jirti. Bakka kuma laaluun rakkoonsas kumuumaa abdii kutu sirraa ansi eega suumaa bakka kuma laaluun. Ay, guys, viidiyoo kana keessa shumbirroo barareessa bikka sana hin agarree yoon isin hin jiran. Bikka shumbirroon bararchan tana hin agarreen. Indee guys, ቆይ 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 ቢ live.